February 16 baatii 2025 oolmaa sharafaa gabaa gurraachaa yookiin immoo bilaak maarketii akkasumas immoo hawwaalaa jechuudha. Guyyaa har'aa meeqaan akka oolee akkamitti akka jiru waliin ilaalla jechuudha. Akkuma isiniin beeksisetti hawwaalaan yeroo irraa gara yeroo guyyaa irraa gara guyyaa akkasumallee saayitii irraa gara saayitii laayivii irratti jiraniitillee ni jijjiirama jechuudha. Kanaafiyyuu guyyaa har'aa immoo meeqaan akka oolee waliin ilaalla. Dabalataan immoo jechuudha mucaan tokko komentii jalatti hawwaalaa jechuun maal jechuudha jette asumaan jechuudha gaaffii keef hawwaalaa jechuun gabaa gurraacha jechuudha. Gabaa gurraacha yookiin immoo bilaak maarketii isa jedhamu jechuudha. Oromiffaa gabaa gurraacha jedhi. Akkasumas immoo Ingiliffaas immoo bilaak maarketii isa jedhamu, Amaariffaas immoo xiqur gabaa isa jedhamu jechuudha. Isa kana siifaa galatumaan gaaffii kan nagaafattee dabalataan immoo nagaan dagannee nagaan koo lafaaf bakka jirtan isiniifaa baay'atu hordoftootaa fi jaallatamtoota akkasumas kabajamtoota maamiloota kiyya warri mana koof haaraa taatan subscribe godhaa, like share gochuun gara maatii kootti dabalamaa isiniin jedha. Obboleewwan keessanitti share godhaa viidiyoo dursa otoon daawwatiin like yoo tuqxan obboleewwan keessan bira laayikiin naa kaffalatoon taane garuu laayikiin hamilee namaa ta'a viidiyoolee buush godhee obboleewwan keenya bira geessisa jechuudha. Egaa sharafa guyyaa har'a kanan isinii fidee dhufe karaa bilaak maarketiiti. Baankiin dabalatu sababiin isaa nan baankii guyyaa har'a irraa hambisee odeeffannoo yookiin informationiin guyyaa sanbataa hin jiru jechuudha. Baankiin akka Itoophiyaatti cufaa jira. Kanaafiyyuu guyyaa har'aa kana isinii fidee bilaak maarketii qofadha jechuudha. Innaa kanaaf amma umaatti na wajjiniin ta'a. Tokkoffaa irraa yoon isinii ka'e jechuudha. Ameerikaa doolaarri tokko karaa gabaa gurraacha yookiin ethiobilaakmarket.com 146.38 oolee jira jechuudha. Egaa akkuma beekamu saantiba xiqqishuu dabaltee jirti. Kaleessa 100 saantiba 29 turte yaa'u saantiba 10 waan akkasii immoo 9 dabaltee jirti jechuudha. Inni akkasuma immoo inni itti aanu jechuudha. Dabalataan namoonni immoo informationii kana dhugaadha moo sobadha jettanii shakkuu warri dandeessaniif immoo jechuudha. Screenshot irra immoo nan isinii kaa'a. Guyyaan har'aa February 16 baatii 2025 jechuudha. Sarchi yeroo gootan sinii baasuu danda'a. Akkasumallee inni itti aanu immoo Awustiraaliyaa doolaaridha. Awustiraaliyaa doolaarri tokko karaa gabaa gurraacha yookiin karaa ethiobilaakmarket.com guyyaa har'aa oolmaansaa 92.95 oolee jira jechuudha. Inni itti aanu immoo Kanaadaa doolaaridha. Kanaadaa doolaarri tokko karaa ethiobilaakmarket.com yookiin karaa gabaa gurraacha 103.16 oolee jira jechuudha. Inni itti aanu yuuroodha. Yuuroon tokko karaa gabaa gurraacha oolmaansaa guyyaa har'aa 153.63 oolee jira jechuudha. Inni itti aanu Swiss frankiidha. Swiss frankiin tokko karaa gabaa gurraacha 162.74 oolee jira. Akkasumallee paawundi sterlingiidha. Paawundi sterlingiin tokko karaa gabaa gurraacha yookiin karaa ethiobilaakmarket.com 184.18 oolee jira jechuudha. Akkasumallee Swiidin kiroonidha. Swiidin kiroon tokko karaa gabaa gurraacha 13.69 oolee jira. Inni itti aanu Chaayinaa heewaanidha. Chaayinaa heewaan tokko karaa gabaa gurraachaatiin oolmaansaa guyyaa har'aa 20.17 oolee jira jechuudha. Inni itti aanu immoo Kuweet diinaaridha. Kuweet diinaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 474.0 yookiin duwwaadhaan oolee jira jechuudha. Akkasuma Joordaan diinaaridha. Joordaan diinaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin oolmaansaa guyyaa har'aa 206.29 oolee jira. Inni itti aanu Oomaan riyaalidha. Oomaan riyaalli tokko karaa gabaa gurraacha 380.36 oolee jira. Inni itti aanu Dubaay diraamidha. Dubaay dirhamni tokko karaa gabaa gurraachaatiin guyyaa har'aa 39.83 oolee jira jechuudha. Egaa Dubaay diraam akkuma beekamu
guyyaa kaleessaa 39 tuqaa 90 ture saantima muraasa gadi qannasee jira jechuudha. Isa kana namoonni immoo mirkaneeffachuu barbaadan guyyaan har'aa Febraarii 16 2025 ta'uusaa ilaallachuu dandeessu isiniin jedha. Inni itti aanu immoo Saudi Arabiyaa Riyaalidha. Saudi Arabiyaa Riyaalli tokko karaa ethio.blackmarket.com yookiin karaa gabaa gurraachaatiin guyyaa har'aa 38.98 oolee jira. Egaa akkuma beekamu Saudi Arabiyaa Riyaalli tokko akka kaleessaa irraa gadi qannasee jira jechuudha. Isa kana immoo namoonni ilaallachuudha barbaadan siniifillee irra sinii gaha jechuudha. Febraarii 16 2025 ilaallachuu dandeessu. Akkasuma immoo namoonni Saudi Arabiyaa jirtanii daldalaan keessan akkaataa itti isinii erguun jechuudha. Siistemii daldalaatiin immoo guyyaa har'aa oolmaan isaa namoonni maallaqni keessan guddaa ta'e jechuudha. Naannoo guyyaa har'aa itti ol gadi qannasee jira. Sababiin isaa 27.60 oolee jira jechuudha. 27.60 jechuun immoo akkamitti akka hirattan namoonni birriin keessan 4,000 faa ta'e jechuudha. 4,000 baay'isuu 27.60 jettanii argachuu dandeessu jechuudha. Saantima 10 qannasee jira jechuudha. Isa kaleessaarra saantima 10 qannasee jira jechuudha. Akkasuma immoo namoonni immoo birriin keessan immoo baay'ee xiqqoo garmalee taate immoo jechuudha. Hanga 500 hanga 100 yoo ta'u, fakkeenya 100 qabaateyyuu 100 baay'isuu 1,000 hiruu 28 jettu kanaan oolee jira jechuudha. Akka siistema warra Saudiiti kuni. Inni itti aanu immoo Bahrein Diinaaridha. Bahrein Diinaarri tokko karaa ethio.blackmarket.com 368.69 oolee jira jechuudha. Akkasuma Kaatar Riyaalidha. Kaatar Riyaalli tokko karaa gabaa gurraachaatiin oolmaan isaa guyyaa har'aa 38.94 oolee jira. Akkasuma Egyptian Poundiin tokko karaa gabaa gurraachaatiin 2.89 oolee jira. Inni itti aanu Turkii Riileedha. Turkii Riileen tokko karaa gabaa gurraachaa 4.4 oolee jira. Akkasuma Yemen Riyaalli tokko guyyaa har'aa 0.59 oolee jira jechuudha. Akkasuma inni itti aanu immoo Israa'el Shiqiliidha. Israa'el Shiqil tokko karaa gabaa gurraachaatiin 41.15 oolee jira jechuudha. Egaa hordoftootaa fi jaallatamtoota kabajamtoota kiyya viidiyoo ani yeroo hundumaa gaggabaabduu haala kanaan isiniif fide laayik gochuudhaan na duukaa bu'aa na hordofaa isiniin jedha. Akkasumallee immoo warri Beeruut jirtan Beeruut irra darbiin maaf Beeruut irra nu jalaa dabarta. Yeroo hundumaa warra jettan Beeruut tokkoffaa irratti Ameerikaa doolaara irra isinii kaa'e jechuudha. Kan isin herregachuu dandeessan Ameerikaa doolaaraanidha. Ameerikaa doolaaratti herregachuu dandeessu isiniin jedha. Kanaaf isin bira darbe yookiin immoo isin dagadhee miti jechuun barbaada. Turtii biraan hanga walitti deebinutti nagaan naa tura.